Anis biyankaba biya chaltu biya Oromiyaa kan uman badhaatu handura abboodha biya gootowwani biya hayyuu karaa biya bifleewwani biya Oromiyaa biya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon Aanole akkuma manguddoon keenya warri seenaa beekan warri taarika beekan dubbatanitti lafa ammeenyaa olii ilmaan Oromoo irratti dalagame. Bara 106 dura bara 1886 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti yeroo waraanni koloneeffataan gabroonfataa weeraraan Minilik biyya Oromoo keessaa kutaa Arsii jedhamee beekamu kana cabsee seenetti Oromoota haala addawaadhaan qophii meeshaa Afrikaa kan bonjaa fi eeboo kan immoo wantee biran dabarreen madaafaa fi qawwee dura dhaabbatanii waraana Minilik marraa 5 ol cabsanii deebisan yeroo injifatetti akka lammata mataa waliin qabanne gochuudhaaf cabsuudhaaf lafa jiichuudhaaf jaynoonni keenya hayyoonni keenya obboleettiiwwan dur dabran keenya nama 12,500 ol bakka harmi irraa itti muramee fi harki irraa itti murame lafa kanatti hayyoota keenya deettuutu harmi irraa muramee ilmoo ishii akka hin hoosifne godhame. Lafa kanatti abbootii keenya kan dalagatanii ilmaan guddifatan kanii jaynummaadhaan biyya isaanii kabachiisuudhaaf lolatan akka hin jiraan akka ilmaan isin guddifan akka Oromoon hin bal'anne hin guddanne akka Oromoon lammata mataa ol qabatee mirga isaatiif hin dubbanne gochuudhaaf jiichuudhaaf bakka hammeenya olaanaa itti dalagan. Haa ta'u akkuma har'a waliin argaa jirrutti hayni uummataa tokko hammeenya kamiinuu dhokatee hafuu hin danda'u. Uummanni keenya kan harkaa fi harmi itti murame sun wareega hangas ga'u waan hangas ulfaatu fudhachuu kan danda'e bilisummaa isaatiif. Har'aas ibidda bilisummaa santu nu keessaa bilbilaa jechuudha. Kan walitti nu fidellee kan walitti nu qabes yaadannoo isaanii qofaa osoo hin ta'in osoo sun bakka guddaa qabu guddaan garuu arrallee Oromoon bilisummaadhaaf arrallee Oromoon mirga dhabe mirga isaa harka ofii deeffachuu barbaachisu irraa kan dhufe jechuudha. Yaadannoon kun kanarraa asitti darbannee biraa deemnu osoo hin ta'in kan hanga maayyiitti fullaasuudhaan takkaa biyya keenya abbaa biyyaa itti ta'u yookaan akka abbootii keenyaaf akaakayyoota keenyaa sanitti nus wareega itti fudhachuu baallama itti seenuu qabnu jechuudha. Guyyaa kana waan dabreef gadda guddaadhaan yaadan. Waan har'a keessa jirruuf ammoo kan barnoota nuu kenne kani akka of hin daganne nu godhu kan diinaa fi fira akka adda baafannu nu barsiisu waan ta'eefi waan abbootiin keenya nuu taraaranii bira dabransa irra ijjannee isarra dhaabbannee fuuldura tarkaanfachuudhaan qabsoo keenya wallaansoo keenyaan mirga keenya harka keenya galfachuudhaaf bakka kana gahuu danda'uu keenyaan ammoo kan itti gammannu jechuudha.
aanolee kanaan dura manguddoo dulloota keenya qofaatu warri akka duratti jalqabarra dubbatanii dhoksaadhaan galgala ilmaan isaanitti himu yookaan nama gamaa ilaallatanii kan alagaatti diinaatti nakkinna kenni jira moo hin jiru jaanii walitti himu. Akkasiin osoo hin dagatamin as ga'e malee seenaan isaatu akka awwaalamu diinni keenya tattaaffiin godhin hin qabu jechuudha. Hamtuu akka aanolee faa kan uummata Oromoo irratti bakka dalagamterraa kan ka'e bara 600 dabranii uummanni Oromoo biyya isaa irratti maaliin tokkoffaa maaliin lammaffaa maaliin maaliffaa jedhamee inni maayyitti lakkaa'amaa bahe. Irree hedduun keessan ni beeytanii jechuudha. Maqaa dha'uun barbaadu. Biyya isaa irratti afaan isaa dubbatuun arrallee sadarkaa gulantaa magaalota keenya kan katamaa keenya keessatti afaan Oromoo dubbachuu hin dandeenye sadarkaa jirra jechuudha. Hammeenya diinni nu dalageen taarika keenya hangi beeynu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Aadaan Oromoodhaa, aadaan bareedaan, aadaan boonaan ilmi Oromoo kan duratti gaafa bilisummaadhaa hogguu abbootiin nu himan hogguu barruulee warra alagaa tokko kan bubuutee hafterraa arginu haalan nama boonsu sun awwaalamee dhokatee aadaa wallaaladhaa jedhamee lafatti darbatameetiin hin ture jechuudha. Galata ummata keenyaa abbootii keenyaa kan jalaa wanti kun hunduu akka hin banne jabaatanii tiksanii asiin nu ga'anii fi ammas qabsoo keenya keessumaa galata adda bilisummaa Oromoo ilmaan Oromoo kanneen murannoo hanga maayyiitiin falmuudhaaf kanaan duras murannoo qabaachaa turan kanarras murannoo san qabanii har'a hanga xiqqaa tokko mataa ol qabanne jechuu ni dandeenya. Biyya keenya jaalannu namoonni qooddan feenummoo akka barbaannetti bulfachuun mirga keenya. Alagaa biyya keenya irratti nu bulchuuf nurratti lafa dhiitu kan hidhatee muratee dhaabbatu nuti immoo mirga keenya kabachiisuudhaaf wanti murachuu nu hanqis hin jiru jechuudha. Hiree uummata Oromoo kan murteessu uummata Oromooti malee anatu sii beekaa karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsoo jiraatu uummanni keenya fudhachuuf qophii miti jechuudha. Seenaa jaynoota keenyaa seenaa warra aanoolitti dhumaniis kan jiraachifnuun akka kanaani jechuudha. Biyya keenya Oromiyaa harka Oromootti Oromiyaa harka ilmaan haqaa kan Oromoo uummata Oromootiif dhaabbatanii itti galchuu qofaani jechuudha. Egaa guyyaa kabajamaa yaadatamaa bara 106 guutuu awwaalame kana har'a warra marraa duraatiif yaadatu bakka kanattis argamee kabaju ta'uu keenyaan hedduu itti gammadaa hundi keenyaa'u uummanni Oromoo bakka iyyuu harka ol qabannee waliin dhaabbannee waan warri aanoletti wareegamaniif san gatii itti gochuudhaaf fuuldura haa tarkaanfannu. Oromoon tokko Oromoon tokko Oromoon amantiin addan bahu Oromoon gosaan addan bahu lagaan addan bahu gaaraan addan bahu Oromoo adda qootuuf tattaafatu haabbatu biyya Oromoo irratti abbaan biyyaa